Amma isiin meetii jedhe isii eessa jirti? Eenyu? Haati dhimmaa. Haadha dhimmaatti irraa maal feete? Haadha dhimmaa moo? Haati dhimmaa bara ammaa naa bara. Amma naafitii walii galee mi? Si da'uu deema. Nadda'uu deeme. Si dhaluu deema si garaa qaba. Haadha dhimmaatti irraa maal feete? Wanni itti walii galu. Laa dirqama ni fira. Haadha dhimmaa irraa dhimma qaban haajaa qaba. Haati dhimmaa sun jirtu yaaboo. Haati dhimmaa gabbaate hin jirtu. Gabbaate. Yeroo hundaa gadoo baati isiin. Daa'ima huccuu bituu deemti kaachumaa miilaan deddeebi'ee dhaliin daa'ima huccuu maqafaatti qaban. Daa'ima kam? Daa'ima ganaa dhalattu deemu maqafaa gisee inni gabboo itti qaban bitti qaba. Laa hin bitinii hin rakkatinii fi jedhin sana anuun bitaa fi rakkoon qabdu. Maan bitiniif ta duraan dhalattee maan Laa bitiniif. dhageeffadhu daa'imaa fi. Allah ka ganaa garaa jiruuf hin bitatteetiniif dhaadda ka lubbuu teetiif hin bitatinee. Huccuu isiin bittu daa'imni kee uffatu laal ammoo sitti ban dursee. Dhageeffadhu. Huccuu an biteeti maa uffatte? Aannan lolchisin amma Laa laa hin lolchisin kaamila dhageeffadhu. Ani dubbii akkan olii gad akkana jajallatu kana hin na beekta mala kiyya. Ati bar dubbii akkana gogoru jiru amma rukmanikaa naa fidi na wajjin dhaqii naa mallatteessii siin jette. Sani sii himee jiraar telefoon akka nama quba hin qabne maa tattaate isaati. Dhageeffadhu gaa siin jette malee angurra kan hin dhagine takka jee takka jee. Siin himee jiru, siin himee jiru. Dhageeffadhu caaltuun na fuuldura teettee waraqaa sanuu bakka seeraatii fidee dhufee wal bira teennee akkanatti quba isii shaniin irra mallatteessitee. Maal kan jedhu mallatteessisa? Maal kan jedhu mallatteessisa? Mucayyoon gaafadhu. Quba isii shanan irra mallatteessitee atillee mallatteessitee namni guutuun anillee ani waa hunda mallatteessee akkas dhaqee. Ati maal mallatteessite too? Hin kennu hin kennu. Hin kennu maa mallatteessite? Maal waan taateef hin kennu mallatteessite sila? Kana akkas waliigaltee kenna akkasii. Waliigaltee akkasii biraa deemne maaltu amma tanaan dhufe quba shaniin hafarramtuu fi quba 10n hafarramtuu maaltu fide? Amma afaanii walii galle malee barre. Duraan maa naan hin jedhin naa hafarramtu maa naan hin jedhin. Duraan sin jechaa ture. Hin jenne. Guyyaa meeqa sin jechaa ture. Hin jenne gaafadhu. Hafarramtee dirqama akka nan gaafa sin jedhaa ture yoo dagatte hin beeku malee. An yoo nama biraatiif nama na fakkaatu hin jette malee naan hin jenne. La simaan jedhe jedhe amma dhageeffadhu. Musha lafumaa kaanee akkanumatti. Silaati matammaan fayyaa si qabaa sati. Maal Gizee taan xalabattee taan hayyamne taan hin dhufte. Gizee taan xalabattee taan hayyamne taan hin dhufte maali waluma jalaan dubbii dhaltaati. Dubbii dhaluu osoo hin taane bara dhugaa jiru siimaa jira. Amma yeroon kun ni beekta. Yeroon kun yeroo kana. Lafumaa kaatee mi billaalee qatama akkas ta'eera akkas taaneera akkas taaneera oguu jettu kan afaanii waan kana dubbanne malee yoo akka isaa rakkoo uumame yoo seerri si yaame afaaniin dubbanne fidna jettee seera isa hin tamu. Sababoonni bara yeroo kana bara harkaaf harka. Akkana akkana ragaan keessan. Waliigaltee mallattoo. Dhageeffadhu ragaan keessan waliigaltee keessan miti. Eessa gonnaa goota naa kunoo. San booda isin amma booda waa takka dubbachuu hin dandeessu. Ati eenyu waliigaltee daa'ima dhayxee shugguxii matatti nama qabdee fuute. Daa'ima tiyya. Waliigaltee eenyu Tiyya gaa daa'ima. ta'e yoo taate seera cabsitee shugguxii matatti nama qabda. Hatee yoo jiraadhe yoo hatee jiraadhe seerri na gaafachuu danda'a. Hin hattee bara ganda namaati hattee bara ammas. Hay hanna hanna kana caalee No, daa'imatii hata hatan. Hin kadhaftee bara daa'ima. Akka maafiyaatti. Daa'imatii hata manaa hatani ganda namaa dhaqeeti dirqii humnaan deeffadhe. Daa'ima ta'e manaa hatan. Ta manaa hatan daa'imatii. Eenyu daa'ima ta'e manaa hatan. Isinuma hatee tokkoffaan sii fi namitti isin bira dhuftani. Maal waan taateef namni daa'ima ta'e irraa fincaan irraa sii dhiqa osoo ati lubbuun jirtu si taatee osoo si taatee dhugaati maallaqatti gurgurta. Nuti waan nu kafalamu hin jiru wannummaan nuti ilmoo ta'e irraa argannu fakkeenya fincaan jala dhiinee maali? Madawootu nu kafalta. Daa'ima. Daa'ima irraa ilmoo namaati irraa hedduu dantaa qaba. Lubbuu namaati bar lubbuu namaa lubbuun namaa Lubbuun namaa maal namaa gooti ree ilmoon ta'e maal namaa gooti? Fakkeenyaaf sanuu ilmoon ta'e. Ilmaan namaa gooti jettaa. Si ati maallaqatti gurgurtee si waa gooti dhugaadha. Namni qaali. Namni qaali. Lubbuun namaa tuni qaali. Namni bar nama jechuun ka si gargaaru ka itti hirkattu ka waacii si gargaaree waan itti jiraattu si gargaaru santu qaalii fa'a malee daa'ima xiqqishuu nagaa fayyaa sarraatanyaan taane irraa si dhiquuf irraa si wanti jechuuf maal waan ta'eef daa'ima tanteeran si jalaa fudhata fakkeenya nani ta'e fiituu dadhabe. Fudhattanii biree ka fudhattan bar dhaqeeti humnaan deeffadhe. Ay bakka awwaaltanii bakka biraa geessanii jechuudha. Achi dhaqee bar dirqiidhaan fudhadheeti. Yaani haalli itti godhe daa'ima si galee. Kanaafuu amma Daa'ima tantee haalli itti godhuun gurgurachuu maallaqa itti deeffachuu mee. Dhageeffadhu kan amma yaani dubbii akkaraa siimu. Dubbii akkaraa ka xumuraa siimu ka dubbii wanna takka hin qabne. Tokkoffaa akkasiin jedhe kana caaltuu as fiddee isin afaan ofiitii dubbattee ragaa godhadhee anis nama fidadhee waraqaa seeraa bakka jiruu fidee akkasi irratti naa waa hundaan walii galtanii tokko lammaffaa ka garaa qabdu kanallee akkuma deetteen sii kenna jettee naa waa hunda yoo isin naa farramte abada ani naa farramte yoo isiin waa hunda sitti hin dubbadhu amma booda waa takka jettee yoo naa farramte an guyyaa sun dhaqeeti kalaas. Ati bar ilmoo tana abbaa maqummaa abbaa sababa situ sababa ta'ee ilmoo tana argate malee buuma irraa qabdu hin qabdu si garatti baate si guddisee daa'ima ta guddatte. Isin qilleensaan baadhatte. Situutu si godhe malee ilmoo ilma argatti siin osoo si ta'uu baate nama biraatti illee ilma dhalti. Kabira irraa kiyya naa kennite kabira irraa ture maaltu na galchine. Haa kabiraatti irraa dhaltu. Jechuun kiyya naa kennite kaatee kabira irraa fide dhaltu. Hin fanniftaa yoo ati silaa gaafsan. Hin fanniftaa. Of fannifta silaa. Ma an barru isin jedhe jira. Tana itti mucoo fudhee bire mucaa dhaltee naa kennite jennaani gaafsan 10,000. Assalaamu alaikum. Mucoo dhalte amma mucaa sii dhalti. Maashaallah. Atumaatutu murteessa akka mucaa sii Jechuun gaa. Dhageeffadhu. Mucaa yoo fudhattee dhalte amma mucaallee dhaltee naa kenni. Dhageeffadhu gaa. Ani akka yaadaa jiru rabbiin nama kenna. Mucaa yoo ta'e mucaa ta'e ahammi ishee ilma gara yaani. Waan garaa qabdu sana. Waa garaa qabdii mire. Dhiiras taatu ahla wasaala kee rabbiin naa kenna. Dubaras taatu. Bari durba dhiira naa deette caffaru jirtaati. Dubaras taatu ahla wasaala rabbiin naa kenna. Kanaafuu waa isin dhalte hunduu waa rabbi naa kenne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii jechuun egaa qabna alhamdulillah bakka jirtanitti ammas nageenya rabbi guddaa si waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Egaa kaleessa hajjiidha waan waliin jirne dhageettanii jirtanii hajjiin waan inni sharxii kaatee dhageettanii jirtanii natti fakkaata. Caaltuun akka malee dhukkubaa lubbusii baraaruudhaaf dirqama akka itti farramtuu fi waraqaan isaa fiddu feena jennaani isinillee sharxii ankaa dhiyoo guuttanii rakkoo hin qabu hin farramaa jedhe. Sharxiin isaatillee maali daa'ima bakka an geesse inuma maqaa isiitis hin kaaftanii nan gaafattanii yoo ganaa waa'ee daa'ima maqaa natti kaasuu baattan an akka barbaaddetti caaltuu an isin feeteen godhaafi hojii mustashfaan dhaqaa hin mallatteessaa akka amaliyaa seentu ka amaliyaadhaaf hin mallatteessaa ammallee waraqaa nikaatis hin fidaa akka isin bilisaan dhaltullee hin godhaa naan jedhee ture quba qabdanii akkana jedhi caaltutti himi yoo caaltuun akkana jettee itti himtee caaltuun hayyamtee tama ammayyee caaltuun yaadni kun naa ta'e akkasiin jettu taate an rakkoon qabuu naan jedhe jechuudha. An rakkoon qabuu bakka feete iyyuu waan isin jette hunda isinii wajjin dhaabadha lubbuu isii isin wajjin baraaraa kanaafuu caaltuu bira dhaabadhe lubbuu isii ni oolchaa daa'ima nan gaafatinaa garuu haadha lubbuu isii hambisuuf waan natti aarsaa barbaachisu hundan kafalaa naan jedhe jechuudha hajjiin. Kanaafuu caaltutti himi naan jedhe inni. Ani immoo caaltutti hin himne jechuudha dubbii kana. Garuu wanni ani hajjirraa baruu barbaade hajjuma kanaayyuu fattanuu barbaade maal jedhee eegaa itti himi naan jedhee miree inni kaleessa an amma caaltuu eeda itti himee jira. Caaltulleen daa'ima siin gaafadhu lubbuma tiyya qofa na oolchi siin jettee jirti. Isiin hin jenne beeka. Siin jettee jirti. Kanumaafuu hayyee amma deemuuf deemna uffannee kaanee taa'u jirra nu wajji deemi caaltuu wajjiin mustashfaan wajji dhaqin wajjiin farrami waraqaan ihaatillee as fidi jedhee gaafachuu deema jechuudha. Yoonuma osoma nuti daa'ima sanuu kan gaafanne taatee anuu dubbii tana caaltutti himee caaltuun dubbii tana ka fudhattu taate hajjiin nu wajji dhaqee ni waqqaa nu wajji dhaqee ni farrama ammas waraqaan hikaa ni fidaa isii caaltuu ni gargaara waan jedhamu qofa adda baafachuuf yan amma malee caaltutti hin himne jechuudha dubbii kana caaltutti hin himne caaltuun illee daa'ima tiyyan barbaadu wanni isiin jettuuf hin jiru jechuudha daa'imni isiin ni barbaaddi isiin dirqama daa'ima barbaaddii garuu caaltuun yaada kan kee sharxii kan kee sirraa fudhattee jirti ati nu wajji beeknuudhaan jechuudha yoon fi kaka'ee nu wajjin deemee nu wajjin waan inni jedhe san hunda ka godhu taate waadaa isaan nyaanne jechuudha waan waadaa seene guutee jira. Dhugumaan daa'ima qofa waan akka hin gaafanne barbaade malee lubbuu caaltuu baraaruu ni fedha jechuu sanumaafuu. Amma gaafadheet yoon fi inni kalaas ayyee nu yaasa ni waqqaa waraqallee amma fidee dhufaa ka jedhu taate walumaan ka daawwannu ta'a an ammootu itti dawwalee jira hajjitti dawwalee waraqaan kaa fidii kottu hajjiin caaltuun hayyamtee jirti jedheeni kalaas wal bira dhufni haasofna naan jedheen inni akkas jennaan telefoona cufannee waan hunda adda baasee itti hin himne garuu caaltuun daa'ima sin gaafannu waraqama fidii kottu kalaas ayyee waan feete godhi daa'ima tante akka barbaadde bakki feete geessi namni si gaafatu hin jiru siin jette kanaafuu anuma qofa na gargaaree ani na dhukkubu jira siin jette caaltuun dafii kottu jedheenii tamaam naan jedhee dhufutti jira jechuudha. Waraqaan hikaa fidee dhufa jira naan jedhe fidee dhufu jira fidee dhufutti hin jiru waadaa isaa guute moo hin guunne walumaan kan daawwannu ta'an viidiyoo keenya xumuraan faana. Yaa seena. Seen. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ulaa cuftee kan seennu waan jirtu. Hulaa seen maal harka duwwaa deemtati? Hulaa cufee hulaa banaa jirti banadhu seen jechuu keenya harka duwwaa maalire? Maal? Maaltu as? Osoo istaa eessa ol deemte? Mana seename. Ol deemte keessummaa taa'aa jira mana taa'e. Keessummaa jira. Keessummaa maali? Taa'e taa'e taa'e. Keessummaa ka maali? Keessummaan ka maaliti? Hayi keessummaan nu bira jira ree. Daa'ima haadha daa'imaatu as jira taa'ime. Haadha daa'imaa. Caaltuu as jira geeleeti. Caaltuu jaartii ta'e osoo hin taane ta biraa. Si wajjin isii fidee dhufe. Maa gayyaa malee nu bira deettu maa kophaa teessire? Maal irraa feete? Caaltu. Maal? Hatettu dhisi. Ha? Hatettu aadi. Geeletii as jira mana jira ati maa maa ati geeletii maa maa as dhuftiidha moo maal? Maa as dhuftiidha? Laasii maal goote reesi? As dhufu wajjin dhufne as dhufne achi gabbaanii daa'ima isiitii huccuu binnee wajjumaan daa'ima illee finnee dhufne. Eewa. Ati ama harka duwwaa deemta waan namni si gaafate namaan deemtu bar nama irraanfachiisuuf waan biraa haasofta barate. Akkam irra jiru caaltuu eessa jirti? Ajaa'iba waan si gaafadhe deemsi kaa caaltuun eessa jirteetta. Maal na gaafatte? Hindi. Maali ganama irraa mashaqqaa telefoona maali maaltu? Mashaqqaan maali waa fidee dhufe hin jenne tam. Warqaan nikaa fidee dhufe hin jenne mee warqaan? Warqaan akkanuma lafuma kaanii fidanii dhufan isa. Lafaa kaanii awuuzu lafaa kaatee fidee dhufte waa 100 xalabattee waa xalabatte guutuu hayyamneeti. Waa xalabatte guutuu hayyaa argadhu. Amma isiin meetii jedhe isii eessa jirti? Eenyu? Haati dhimmaa. Haadha dhimmaa irraa maal feete? Haadha dhimmaa moo? Haati dhimmaa bara ammaa naa bara. Amma naafiti walii galee mi? Si da'u deema. Nadda'u deeme. Si dhaluu deema si garaa qaba. Haadha dhimmaa irraa maal feete wanni itti walii galu? Laa dirqama ni fira haadha dhimmaa irraa dhimma qaban haaja qaba. Haati dhimmaa hin jirtu yaaboo. Haati dhimmaa gabbaate hin jirtu. Gabbaate. Yeroo hundaa gadoo baati isin. Daa'ima huccuu bituu deemti kaachumaa miilaan deddeebi'ee dhaliin daa'ima huccuu maqafaatti qaban. Daa'ima kam? Daa'ima ganaa dhalattu deemu maqafaa gisee inni gabboo itti qaban bitti ka. Laa hin bitinii hin rakkatinii fi jedhin sana anuun bitaa fi rakkoon qabdu. Maan bitiniif ta duraan dhalatte maan Laa bitiniif. dhageeffadhu daa'imaa fi. Allah akka kanaa garaa jiruuf hin bitatteetiniif dhaadda ka lubbuu teetiif hin bitatinee. Huccuu isiin bittu daa'imni kee uffatu laal ammas itti ban dursee dhageeffadhu. Huccuu an biteeti maa uffatte? Aannan lolchisin amma Laa laa hin lolchisin kaamila dhageeffadhu. Ani dubbii akkana olii gad akkana jajallatu kana hin na beekta mala kiyya. Ati bar hojii Kanaafuu ani huccuu isiin bittee daa'imni kee uffatu. Ati huccuu isiin bitte maa uffatta? Huccuu an biteeti maa uffatta? Ati kan kee rakkoon qabu. Kiyya rakkoon qabu maal na bira kaatti moo maal keetiin? Kan kee rakkoon qabu amma dhageeffadhu isii as fiixan isii barbaada. Isiin mana jirtu sin jedhee arsii fi. Tama maal waasii ma jettee naamti wanni ati ni himu naamti maal tama. Beenu ni waqqaana. Maal waqqa? Huccuu maa qafaa Wanni waqqa laa wanni waqqa maali? Wanni waqqaatu moo? Hin mallatteessa yoo daa'ima na gaafachuu baattan yoo daa'imni tiyya guddoo bakka isiin jirtu na gaafachuu ganaa baattan caaltuun gargaara lubbuu isiin baraara aniin waqqaa dhaqeetiin hin farramaa fi waraqaan isaatillee fidee dhufaa wajjii mustashfaa dhaqnaa bira dhaabadhaa isiin deettee lama taatee dhuftutti. Waan isin barbaaddu hunda bira jira jettee na biraan deemne kaleesi. Amma maaltu maal ta'e? Amma saniif si ameeree caaltuun hayyamte. Caaltuun hayyamte sin hin jenne. Caaltuun hayyamte jirti kalaas daa'ima sin gaafadhu. Anumaa waraquma nikaa naa fidi. Waraquma nikaa naa fidi. Na wajjin dhaqii naa mallatteessii siin jette. Sani si himee jiraar telefoon akka nama quba hin qabnee maa tattaate isaati. Dhageeffadhu gaa. Siin jette malee angurra kee hin dhagine takka jee takka jee. Siin himee jiru, siin himee jiru. Dhageeffadhu caaltuun na fuuldura teettee waraqaa sanuu bakka seeraatii fidee dhufee wal bira teennee akkanatti quba isii shaniin irra mallatteessitee. Maal kan jedhu mallatteessisa? Maal kan jedhu mallatteessisa? Mucayyoon gaafadhu. Quba isii shanan irra mallatteessitee atillee mallatteessitee namni guutuun anillee ani waa hunda mallatteessee akkas dhaqee. Ati maal mallatteessite too? Hin kennu hin kennu. Hin kennu maa mallatteessite? Maal waan taateef hin kennu mallatteessite? Kana akkas waliigaltee kenna akkasii. Waliigaltee akkasii biraa deemne maaltu amma tanaan dhufe quba shaniin hafarramtuu fi quba 10n hafarramtuu maaltu fide? Amma afaanii walii galle malee barre. Duraan maa naan hin jedhin naa hafarramtu maa naan hin jedhin. Sin jechaa ture. Hin jenne. Guyyaa meeqa sin jechaa ture. Hin jenne gaafadhu. Hafarramtee dirqama akka nan gaafa sin jedhaa ture yoo dagatte hin beeku malee. An yoo nama biraatiif nama na fakkaatu hin jette malee naan hin jenne. La simaan jedhe amma dhageeffadhu. Musha lafumaa kaanee akkanumatti. Silaati matammaan fayyaa si qabaa sati. Gizee taan xalabattee taan hayyamne taanii dhufte. Gizee taan xalabattee taan hayyamne taanii dhufte maali waluma jalaan dubbii dhaltaati. Dubbii dhaluu sun taane bara dhugaa jiru siimaa jira. Amma yeroon kun ni beekta. Yeroon kun yeroo kana. Lafumaa kaatee mi billaalee qatama akkas ta'eera akkas taaneera akkas taaneera ogguu jettu kan afaanii waan kana dubbanne malee yoo akka isaa rakkoo uumame yoo seerri si yaame afaaniin dubbanne fidna jettee seera isa hin tamu. Sababoonni bara yeroo kana bara harkaaf harka. Akkana akkana ragaan keessan. Waliigaltee mallattoo. Dhageeffadhu ragaan keessan waliigaltee keessan miti. Eessa bonnaa goota naa kunoo. San booda isin amma booda waa takka dubbachuu hin dandeessu. Ati eenyu waliigaltee daa'ima dhayitee shugguxii matatti nama qabdee fuute. Daa'ima Waliigaltee eenyuti? Tiyya gaa daa'ima. Tee yoo taate seera cabsitee shugguxii matatti nama qabda. Hatee yoo jiraadhe yoo hatee jiraadhe seerri na gaafachuu danda'a. Hin hattee bara ganda namaati hattee bara ammas. Hanni kana caalee jira. Daa'imatii hata hatan. Hin kadhaftee bara daa'ima. Akka maafiyatti. Daa'imatii hata manaa hatanii ganda namaa dhaqeeti dirqii humnaan deeffadhe. Daa'ima ta'e manaa hatan. Ta manaa hatan daa'imatii. Eenyu daa'ima ta'e manaa hatan? Isinuma hatee tokkoffaan siif namitti isin bira dhuftanii. Maal waan taateef namni daa'ima ta'e irraa fincaan irraa si dhiqa osoo ati lubbuun jirtu si taatee osoo taatee dhugaati maallaqatti gurgurta. Nuti waan nu kafalamu hin jiru wannummaan nuti ilmoo ta'e irraa argannu fakkeenya fincaan jala dhiinee maali? Madamoota nu kafalta. Daa'ima. Daa'ima irraa ilmoo namaati irraa ilmoo dantaa qaba. Lubbuu namaati bar lubbuun namaa Lubbuun namaa maal namaa gooti? Ilmoon ta'e maal namaa gooti? Fakkeenyaaf sanuu ilmoon ta'e. Ilmaan namaa gooti jettaan. Si ati maallaqatti gurgurtee si waa gooti dhugaadha. Namni qaali. Namni qaali. Lubbuun namaa tuni qaali. Namni bar nama jechuun ka si gargaaru ka itti hirkattu ka waacii si gargaaree waan itti jiraattu si gargaaru santu qaalii fa'a malee daa'ima xiqqishuu nagaa fayyaa sarraatanyaan taane irraa si dhiquuf irraa si wanti jechuuf maal waan ta'eef daa'ima tanteeran si jalaa fudhata fakkeenya naa ta'e fiituu dadhabe. Fudhattanii bira ka fudhattan bar dhaqeeti humnaan deeffadhe. Ay bakka awwaaltanii bakka biraa geessanii jechuudha. Achi dhaqee bar dirqiidhaan fudhadheeti yaani haalli itti godhe daa'imati si galee. Kanaafuu amma Daa'ima san ta'e halli itti godhuun gurgurachuu. Maallaqa itti deeffachuu mee? Dhageeffadhu kan amma yaani dubbii akkaraa siin dubbii akkaraa ka xumuraa siin ka dubbii wanna takka hin qabne. Tokkoffaa akka siin jedhe kana Caaltuu as fiddee isiin afaan ofiitii dubbattee ragaa godhadhee anis nama fidadhee waraqaa seeraa bakka jiruu fidee akkasi irratti naa waa hundaan walii galtanii tokko lammaffaa ka garaa qabdu kanallee akkuma deetteen sii kenna jettee naa waa hunda yoo isiin naa farramte abada ani naa farramte yoo isiin waa hunda sitti hin dubbadhu amma booda waa takka jettee yoo naa farramte An guyyaa san dhaqeeti. Kalaas. Ati bar ilmoo tana abbaa maqummaa abbaa sababa situ sababa ta'ee ilmoo tana argate malee guma irraa qabdu hin qabdu si garatti baate si guddisee daa'ima ta guddatte. Isin qilleensaan baadhatte. Situutu gara amaliyaa ta'uu deema. Si da'uu deema amma Qilleensaan baadhatte. Si da'uu deema. Kaa deemu jira. Daa'imeen nu deemu deemti. Kiyya deemu deemti. Kee ta'uu deemtu Rabbi sababa itti si godhe malee ilmoo inuma argatti siin osoo si ta'uu baate nama biraatti illee inuma dhalti. Kabiraa irraa kiyya naa kennite kabiraa irraa dhaltu maal tura galchine. Haa ka biraatti irraa dhaltu. Jechuun kaa kiyya naa kennite kaatee kabiraa irraa ofii dhaltu. Hin fanniftaa yoo ati silaa gaafsan. Hin fanniftaa. Of fannifta silaa. Ma an bar siin jedhee jira. Tana itti mucoo fudhee bire mucaa dhaltee naa kennite jennaani gaafsan 10,000. Assalaamu alaikum. Mucoo dhalte amma mucaa sii dhalti. Maashaa Allah. Atumaatutu murteessa akka mucaa sii dhaltu. Jechuun gaa. Dhageeffadhu. Mucaa yoo fudhattee dhalte amma mucaallee dhaltee naa kenni. Dhageeffadhu gaa. Ani akka yaadaa jiru rabbiin nama kenna. Mucaa yoo ta'e mucaa ta'e ahammi ishee ilma gara yaani Waan garaa qabdu sana. Waa garaa qabdii mire. Dhiiras taatu ahla wasaala kee rabbiin naa kenna. Dubaras taatu. Bari durba dhiira naa jette caffaru jirtaati. Dubaras taatu ahla wasaala rabbiin naa kenne. Kanaafuu waa isin dhalte hunduu waa rabbi naa kenne ahammi ishee rabbi ilma fayyaa qabu naa kenne. Aale wasaalaniin bilaashi. Intalas taatu fayyaa qabdu rabbi naa kennu waa rabbi naa kennu hundaan jaaladha. Si galee. Inshaallah harkaa miira qabdu rabbi haa Kanaafuu akkasitti fiddee nagaa yoo lafa naa keetti naa faranii jette an guyyaa isa irraa caaltu yoo ganama san baatee heerumte an waa takka wanni irraa qabu hin jiru si kunu si fuuldura jira. Yaani ati ijoollee tee lamaan gurgurattee zanaa Ijoollee tiyya lamaan fidhe gurguradhe bakka fedhe geesse biyya galfadhe Ameerikaa oofe ani ariifataa jira yoo akkasiin deettuuf. Dafi yoo isii amma dhufte waan jiru kana hunda itti miti dhuftee Yoo ati mallatteessin hin deettu bara simaa akka daftee hin illee godhu jira aslan. Ahlan wasahlan ilma kiyya gizee akka tettu kana namuma bakka abbaa dirqama abbaan qabu hundi bahee daa'ima haadhallee kan waan garatti kunuunsitu kunuunsee gizee isiin dhalattellee irraa dhiqee irraa guyyaa takka daa'ima teetti irraa dhiqee beekta. Ilmummaan akkanatti. Isiin illee dhiqin akka dhanne akka dhiin akkuma dhalte naa kennitu ana dhiqate ana akka fedhu akka barbaade godhata waan kiyya gatii namaa Ee daa'ima dhiiga jira Gatii laftee deemtan shaaraa namaa gubbaan. kenne abbaa fedhee kenne waan kiyya anatu itti rakkata anatu itti gaafatama isiin garuu waa takka irraa hin qabdu lafa buunaan yoo sii kenne jettee na boqqaate amma sa'aatii ammaa kan dhufee farramaaf. Sii kennaa fiifuu bakka hin qabdu maas sii kenna isaa. Kala sin kasanii isin hin galchu isin hin galchu sillee hin galchu akka itti jiraadhu akka itti guddifadhu akka itti wannaa godhu anatu beeka malee isin. Ati hin beektan maa hattee guddifachuu. Eeka jiruma keessa hin jiraadha sii galaame kanaafuu yoo har'a amma isin yaani yookaan mana jirti yookaan immoo bakka biraa jirti sa'aatii isin dhuftetti naa dawwali waan hunda dhufnee asitti dubbanna fixadheera. Fixatte maashaallah. Waa takka walitti hin qabnu naaf. Bar mootummaan biyya tanaa sumaa bar. Sumaatu waa hunda muree murteessa. Maashaa Allah.